Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu isin jechaa jaalatamtootaa fi kabajamtoota keenya har'aas gaa dhufnee deebinee jirra. Leelloo sobbaddee dhabamtee dhuftee jechuun keessanis hin oolamu. Gaa akkuma beekamutti namni duraanuu ni beektan gaa maal jee isin hima. Dogoggoraa duraanuu karaa hunda nama oofa. Alhamdulillah, anilleen ammaan tana kunoo iddoo dalagaa irraa hin bahee dhufe. Alhamdulillah rabbil aalamiin, fayyaan qabu kunoo waa hundaafuu. Yaaduma kee Arraan asii tana taane immoo abaluu hojii argamnaan hin jirtu. Haa, daawwattoota keenya, maali ani anama nin kaa. Salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota keenya, jirra jirtu isin jechaa, Oromoo teenya qaqqaalii bakkuma jirtanitti nagaan keenyaa fi jaalalli isin haa dhaqqabu. Leelloo ganamsootu gaarraa asitti kootu nyaajaan sirraa qabaadha jettee na yaamte. Maaliif akka ta'e garuu ni dubbannaatii walumaan nu faana turaa. Akkasa kaasoo yaada kiyyalee fudhatee naaf haali qabe. Akkasii Deemuufiin kee. Laan deemini akkasii daawwattootaaf jecha keenya gaa Oromoo teenya qaalii jechuun namni kun beektee ogguunii fi social media kanarra taa'u waan dalaga qabnaa, saniifuu ammas hedduu mushkula taane sanii jecha nuuf gochaa isiniin jechaa gaa kara kaanitti illee daawwattootaaf jecha kiyya dhiifama naa godhaa isiniin jechaa gaa arraan tan namni biratti argamu illee fannisi. Maal balleessitee dhiifama gaafachuu jirta? Hordoftootatti saaruma darbite. La, saaruma illee osoo hin tahin ni jiraamti kaa namni kun ogguunii fi dalagaa kana keessatti osuma hojii deemaniiti dogoggora tokko dalaguu ni jirti beeyte. Akkasittiin dogoggora tokkoon dalagee maaliif jaarsa namaa jalaan deddeeme. Alhamdulillah. Jaalattee malee jaalalli badii qaba. Jaalaltii sun Eenyu si amma san duwwattu achirra gaafii qaba. Raajaa wal jaalattanii turtan. Raajaa wal jaalannee turre. Bakka gaa namni jaartii isaatiifu kabajaa hin godhin, jaartii isaa ta duraatiifu anaafillee kabajaa hin godhu jeetiin daawwattoota kiyya gaa anillee har'aan tana ifa garee if duba deebi'ee akkasitti manaan gartee duraan qabullee shalagee maallaqa irraa fudhadhee manallee dhiisee fiitiin irraa bahee jira. Egaa namni jaartiif hin tolle anaaf hin tolu. Namni ilmaan isaatiif hin tolle anaaf hin tolu. Garuu an gaafa sanillee akka nama tokkotti jechuudha jaartuma isaa tanaa haa sirreeffatu jeetiin hedduu bakka wanti jee malee naaf inni walillee hin fuune, mana tokkollee hin jiraanne, garuu meeshaa mana wajjin kireessine maallaqallee naa kennee jira. Kalaas naaf inni waan takka waan waliin nu jirtullee hin jirtu. Alhamdulillah, namni ifiif hin tolle namaaf hin tolu jeetiin gaafa sanillee badii guddoon dalagee dhugaadha jaaladhe jee isa jala wanti mammaramee maal jee. Alhamdulillah, garuu waa hundaafuu ammaan tanaan fayyaan qaba. Garuu immoo amma dura Tagaafii isaa dhiisi. Tagaafii isaa si gaafadhee naa deebiste. Tasaa jechuun dhaabbanna. Tagamaa maaliif akka ayyamameeti? Ati immoo waan asitti gaata akka daawwattoota duratti hin baane jechuudha fin yaada kiyya ibsadhe. Rakkoo ati quuqaasu jiru buqqifatte. Akkasii egaa. Tagama keetti. Akkasii egaa arraan tana waan fannis illee asitti yaamee fannis gaa social media kana gubbatti waan deemaa jirtu namuutu hordoftoota keenya gaa namni nagariin hin jiru. Sanimaafin arraan tana dhimmamee bakka gorsuma tokko fannuudhaafin asitti isas yaamee manni kiyyaa akkuma beekamutti bakka asitti yaameeti. Fannis maal balleesse? Fannis kaa jechuun siif jaartiin akka wal cinqu jirtanii namni quban qabne jiru, akka daraartuu fi si walii galanii si awwaalanis namni hin beekne jiru mire. Sanumaafuu akka gartee an akka nama tokkotti yoo adeemu taate, akka karaa obbolummaattis haa ta'u, akka nama wal beekuttis haa ta'u, sanumaafin arraan tana asitti si yaamee akka gartee ati yaa'ii isaanii kan ofirraa irraa fagaattee kinoo an bakka dalagaatiin gala manni kiyya dhuftee mana kiyyallee akka gartee isaan hanga isaan si irraanfatanii kaa mana kiyya dhuftee taa'uu dandeessa jechumaafin asitti waan akkanaatiif si yaame. Akkam jettaa? Amma gaafa tagama yaada isaanii daraartuu maallaqa isiitis kafalee ati dhaabbannee bara hangasuma. Immoo wanti hafe ati mana kiyya kanatti as godhee an silaa bakka hojiitiin bulaa jetti. Si galee mana kiyyaayis deemuu siin faru. Maaliif si Isiinis dhuftee mana san keessa dhiichifti. Anaaf isiin tun waliin hiikne ammaas. Silaa walii hiikne yoo jennes garaa qabdi, osoo namni tokko garaa qabu akka shari'aatti hin hiikamu hajaan na fakkaate. Maaliif ani bakka kanatti dhugaadha akkasii waan hin jeefka kunoo kararraa si fudhanii waan si dhabamsiisanii hagam takka si awwaalanii akka ture turte Ni if beektaami sanuma jechaafuu hanga gartee isiinis ka Sirraa qabbanootee maal jettee san booda oguu dubbiin qabbanoote booda akka gartee walitti illee yoo feete firraa hanga isiin dhaltuutu firraa dhiifta maal rakkoo qabu. Hogguu isiin dhalte booda. Amma naan deemu isumaa ta'u mana arabaa dheeyitee jidduun dhufti mana arabaa dheeyitee jidduun dhufti. Isuma ta badiidhaan dhuftu malee hangama kiyyaan badii quban qabu waramma. Ammas naa mana kana jiru jette naa anaa biyya Yemen tana keessa jiru dhala takka wajjinis nuti jiraachuu hin dandeessu. Isin lachuutu isin dhabamsiisaa tarii immoo yookaan isii dura maallee godhee miltoon beekti. Dubbiin dhalaan dhumattu. Laa namni amma hankanattu osoo wal fuutaniiti isin bara namnummaan isin isin hin dhageenye bara. Namni osoo isin hin dhagahin arraan tan dubbii tanaan dhufu waan fokkottuudha. Maaliif namni arraan tan akkanas godhu namni siif hin adoonne jaartii teetii miti alagaanuu si adoodaa turte. Namni si adoochuu hin qabne maal sii godha? Maal sii godha? Saniifuu hanga gartee isiin sirraa qabbaneettu kana waan akkanaatiif si yaame egaa akka jettu sumaa beeka asirratti akka nama tokkotti jaartii akkanaa jaartii miti beeka. Namuu kanuma jaa si Jaartiin qofaan akkana. Hordoftoonni keenyas dhaamsa kanuma dhaamu jiranii afaanumaanuu sun jaartii hin jiini. Naam. Jaartiin kanaa miti afaanumaanuu duudhiisii jedha. Sirriidha waanuma sirrii argaa Ani hoggaa jiranii. isin dhuftee loltanii tumaami gariin immoo tumuu miti karaa nagayaatiin yoo adda baate hooyi. Adda booni Anis sammee dubbii ishee keenya hin dhageessuu jedhan dubbii garaa qabdi. dhaga'uu dhabuu miti dubbii hordoftootaa Akkas hin dhagayaa. garaa qabdi. Immoo wanni na aarsu fi ol dhugaa hidhatanii na haara'anii irrumaan kaa'e. Waan qabu. Tumullee hin qabdu gaama isiin fakkeenyaaf nam isiintu nama garaa qabu ree ammaas hiikamuun taatu tumamuus hin taatu akkamitti taaree waan akkanaa beekanis. Dhugaadha garuu. Beeka tumamuus hin taatu hiikamuus hin taatu maaliif hangasumattuu hanga isiin gartee namni tokko beekta gaa nama walii galuu deemtan tokko atuu nama beekta immoo yoo nii fi kanii fuuldura ka gartu taate kasii taatu taate itti fufta. Rakkoon qabu yaa'ii ta'e shuruuffachaatuma ittiin fufta garuu yoo nii fi fuuldura keetiif jaartiin tun naaf hin taatu uffatu taate hanga isiin dhaltu nis tumuu hin qabdu nis tiroorrisuu hin qabdu si galee saniifuu hanguma isiin qabbanooteetu gartee jala miliqii bakka isaanitti si beekan san hin taa'inii kanaaf isin jedhe. Dhugaadha garuu amma isiin baaba isin hidhaa keessa jirtu duraan daraartu walii galtee maal goote seeta. Maalleen daraartu sun dhugaan fannisirra jira immoo karaa adda baafachuudhaaf inni hidha darbee itti dubbatti maal viidiyoo isii waraabde isii ilaalu chaanala isii biraas ni jiraami. Ammoo fannis hidhuun kun waa hedduu nu agarsiisee jetti. Tokkoffaa aruuza daraartuudhaa godhuudhaaf maammadiif maallaqa kan horii qabu jiramu. Moo irrumaa qabdi waan jehuun adda gochuu ka'e hubadhee harkeetiin tureetti. Immoo an godhii badii isin irra daleeyde yookiin gara jabeenya isin irra garaa jabaatte san viidiyoolee namni duraan dalaganii chaanala kiyya irra gadhiisaa turan kisee ilaalu maallaqa takka ittiin kana maallaqa dhalaa nyaateetiin itti kana maaliidha shilingii takka argatte deebii maas kaa mana keessaa fuunee tuma nuti bakka takka keenye sanis dhuftee fuute hasiin akka nu dhiise achiin tofi kun akka tumtumee maallaqa itti kan nu diddee achirra boodaante. Amma dheengaddaas qabeetiin tumee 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 asii murte. Laa tumuun hin bareedu jaartii Anni yoo na jeesawu. Laa ajjeesuun maaliif hin ajjeestu? Hanga danda'amu gorsiteeti gartee hojiin ammallee gorsuun akka jidduu taate ammallee an akka nama tokkotti isillee dhaqeetiin guyyaa isiin gartee galte anillee ittiin hima maaliif yoo nii fi gartee ka gorsa namaa ka dhageessu taate namni ka hanguma wal dura lafa buleen beeytee gorsa namaa dhagayaa deemaa mire saniifuu yoo ka nama ka dhageessu taate dhaqeetiin anillee isii waan jira itti himee yoo ka sirrootu taate ka namni garaa qabu akkanattuu yaa'ii hin guddatu. Maaliif tarii immoo yoo gaa sammuun isii fayyaa hin qabaanne qofa malee yoo sammuun isii ka fayyaa qabaatu taate namni akkana godhatee abbaa mana fidii isii alagaahu namni rorrooniif namni fedhu jiru. Sii galee kanaafuu isiis bira dhaqeeti waan jiru isittis ni hima numa laallamee gaa waan isin jettu laalleeti isiin akkasumatti itti fufa taanaan rakkummaan kan jirtu hanguma isiin dhaltuu eega malee namni jireenya keetiif akkana si godhe fuuldura keetiif illee siin ta'u. Beekamaadha. Maaliif namni tokko bara namni waa firaa ilaaluun bareedduudha. Jaartii fuudhe jaartii fuudhe jettee wanti ittiin seentu. Maaliif jaartiin itti tolte jaartiidha. Isin garuu akka itti jaartiin dhiiraa jiraachuu jiru akka itti jaartiin dhiiraa itti jiraattu sana jiraachuutti hin jirtu. Maaliif? Kuma lubbuun isii jettee deemu jirti. Duraanis haa fuute beekta aara daraartuutiin fuutee mire fuute akka fuutettu aara daraartuutiin fuutee immoo yoo ni beekanii haa isiin akkana jirtu taate daraartuun lafa jirti mire. Lafa jirti hangaruu naasoo irraa hin qabne malee. Egaa gama tokko yoo adeemu taate isiin akkana taataanaan namni kun hanga namni tokko osoo garaa qabutti isinii qabu ammas gaaboo namatti ulfaate hedduu namatti ulfaate isii garaa qabtan ammas silaa isii wajaartii miti bineensa wallahi bineensuma malee tun ilmoo namaatii miti beekte keessa isis dhaqeetii keessa waa hunda garuu hundi viidiyoo tokkoon irraa maree gadii isaa gideen argu wallahi mutiyyoon hedduu hamtuudha isiin. Jalloo amala jallaa kana bari. Jalloo Annama akkasii tokko garre. Bare gumaa filaa goonee asii haa dubbiin tun hundi kaate. Haflaa kan maaliif tuyyo eega haflaa ka gootan taate rakkummaan isii akkana godhetu maaliif? Tanaan adi bee wallahi kanaaf ati garuu gorsa keetiif galatoomi. Dila amma ati haasoftu kana isii bira yoo kan haasoftu taate keessa gadi immoo fudhatu ni hunda geessu. Nama kana gisee itti himtu nama gorsa kee fudhatuu fi nama si dhaga'u tokkotti himta. Namni immoo la xiyyaata akkanatti hin fayyadamu. La na jalatti haa bulu yoo isaa taate nama jibraa waan biraati maali wanni isiin haasoftu kana. Kanaaf isiin bultiidhaaf nama naami jaa'u miti nama ta'uu miti. Amma har'a ammaa miti gaa kan hin arge ture yoo baqa waa ture. Taate ammaa saniifuu garuu hanga si yaadeetumaan akka nama tokkotti si yaadeetiin as dhuftee jalaa miliixeetii hanga gartee isiin si irraanfattu haa jeetiin taa'u jira beekta akkam jettaa asirratti bakka kanatti akkam manuma keessaan taa'ette moo hanga isaan si irraanfatanii? Laa morma keessa taa'eetii yaa'ii ittiin godhu isii gorfaa kanaa teessu yoo feetes silaa yaa'inii hundi iftu beektaa isiin mana jiraatte. San abbummaan mala rabbummaa mana adoo ga'eeti. Akkas haanema yaadni nan qabu beekte kanumaafin silaa mala biraatillee miti. Gaafte gaasiis dhayineetii waliin akkasitti atillee jiraachuu baattu anniin gaafadha. Yoo kana madhageessu taate fa'a. Amma hoo isiin boru galgala ni dhufti nin beeka kamsarraa guyyaa tokko yookaan jimaata akkana dhufti beektu dalagaa. Sanuu yeroo yaa'ii godhu dhufte. Yaa'uma faa'e. Yaa bora bisiisaa qaceeltu ganama Akkasii. garaa qabu hedduu wanti beekte namni garaa qabu jechuun akkana akkasii kana ta'ullee hin qabu osoo silaa naamusaan eega takka bultii ijaaramu bultiin takkuma bultii jabeeffattee bultii keessa teessee isiidhaa wayyaadha. Garuu yoo akkasii miti akkanii naan ta'u feetu taate egaa san malli keessiiti hanga isiin ilmoo dhaltuu garuu eeggadhu akkas ilmoo mashruufachaa san booda ofirraa akka gadhiifta. Nama namaan tolle maal gootare ofumarraa gadhiisuutu irra si wayya malee haala kanaan bara tumbasuma dhabamsiiftii malee jireenya takka faayidaa hin qabdu madhala kanaa maaliif? Hedduu hedduu na gisee yaadadde jireenyummaan kun maaliif hin jiraadha maaliif waajjoon ni dhagama. Kanaafuu daawwattoota keenya har'aaf wanti qabannee isinii dhiyaanne kanuma na fakkaataa hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinuu gama kiyyaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkas egaa daawwattoota hordoftoota keenya har'aan kana egaa yaadni nuti qabannee dhufnee egaa isumaa fi rakkadheetiin dhimmamee isuma kanaaf gartee akka inni isaan kana jalaa baqatee maaliif hanga isaan irraanfatanii jeetiin mana kiyya ijaame mana kiyyallee egaa akka isin gartanitti na didee jira. Egaa kun isaa karaa isee irra wayyaa isaa beeka. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.